Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Daawwattootaaf hordoftoota kan baadiyyaa kaabaa kibba keessaaf ala jirtan, irraa gammachuu guddaan nan dhagayama. Alhamdulillah, ana caalaa ummaa tiyyatti gammachuun guddaan dhagayamti. Ijoollee tiyyaa ta'u waggaa 4 fi cinaa dura bara 2016 yookaan bara 2015 gara dhumaa irratti ana wayyaaneen biyyaa baaftee, isaanillee na jala biyyaa ba'anii biyya namaa keessa hanga yeroo ammaan tanaatti jijjiraachaadhaa turan. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, Rabbiin tola isaatiin, fedha isaatiin har'a gammachuudhaan waliin nu deebisee jira. Harmee biyya gaafa ani jiru yaaddi. Eegaan isaan achi dhiisee dhufe isaan yaaddi. Ana caalaa isiidha yaanni miidhaa ture. Angaafumaan dura ijoollee harkadhuun ni jiraatan ni du'an waan jiru lubbuu tiyyatti hime hin jibbuus, hedduun jaaladhus. Niin jaaladha. Osumaan jaaladhu akka duutee jirtullee niin beeka. Yoo Rabbi wajjin nu jiraachise, alhamdulillah, akkana wajjin jiru tokko niin jaaladha. Yoo ta Rabbii dhufte illee jee almaaniin qalbii tiyyatti himee tasgabbiin jiraachaa ture. Isiin ammoo hedduu obsa dhabdee rakkachaa, yaadaan dhiphachaa turte. Yeroo takka naaf boochi, yeroo takka isaaniif boochi. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbiin nagayaa fi fayyaan nama lamatti gale, lamaan hafanillee galchee gammachuun waliin nu deebise. Ummaa tiyya Diredhaa jiraanna, Diredhaa irraa dhufnee irra isii hin rakkifnu, gayyaamnee bira dhaquu qabna innee ziyaaraa dhufnee isaan biratti argamna. Gammachuutti dhagayamte ummaan tiyya ni ibsatti. Hundaafuu nu wajjin tura isiniin jenna. Baarakallaahu fiikum. Absaate ayyoo jalaa kana. Saamtaa barate ayyoo jala na jalaa maxxante. Baga jiraattan, baga jiraanne isiniin jechumaa fi baadiyyaa magaalaa Laangee irraa kiiloomeetira 3 as siine harmee teenya biratti argamna. Ummaa tiyya tan naaf isiilleen hedduu wal fakkaanna. Anilleen dhiyoo tana areeda biraa baasuttiin jira. Ummaa tiyya, baga Rabbi si gammachiise. Mee gammachuu maaltu si dhaga'ame har'a gaa dur halaala irraa na dhageeffatte? Na yaadin naaf je'e nama saadha tiyyaan, turrullee wal garraa yoo jiraatte fayyaan, duyda sin na galchee dhiibee carraan kiyya malee si lakkisee harmeen deemu biyya. Fayyaan faayaanis atis yoo nagayaan jiraanne wal garraa je'iin haadha tiyyaan, jiraannu wal garraa je'iin haadha tiyyaan. Akkana waan hafu dhufuu taa'a guyyaan, Rabbiin kiyya fayyaa haa ta'u naaf sitti, yaa Rabbi yoom baate biiftuun teenya ifti? Musaa injifannoon si galche Misratti, Misrii dinnuu fidi nuus galchi biyyatti jenne. Rabbiin qeebalee anaa fi isin dafee wal garsiise. Ijoollee yaadaa turtan tanaa fi isin ammoo tursiisee amma isin garsiise. Haa turtuu haa daftuu, murtiin Rabbiin haftu dhufte. Jiraanne nagaa fi fayyaan irra wal agarre, alhamdulillaahi. Mee gammachuu maaltu si dhaga'ama? Gaafa nan dhufuus hedduu gammaddee, gaafa jarri kun dhufan illee hedduu gammaddee, arrallee lamaan tanaa dhufe. Mee gammachuu maaltu si dhaga'ama dhabdi? Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Gaafa anas kiyya narraa biyyaa ba'ees osoo hiraarsaatiin oo'uutiin coraa kiyya buufadhee dhoramee dhumee jira. Arrallee isaan kun narraa achi hafnaan halkan hoggaan takka rafee dammaqee ilmaan kana, yaa Rabbii kiyya, addunyaarra wal nu garsiise, yaa Rabbii kiyya, osumaan hin duune isaan kana agarsiisi jeetiin booyaa bula. Yaa Rabbi, alhamdulillahi, ijoolleen anas kiyyaa kunoo ta biyyaa baateen biyya naa deebitee asin naa deebiteetiin kunoo kanatti wajjin jiraachuu jira. Akkas. Mee ati gaata biyyaarraa hedduu wayii jetta. Mee maal fa'aa jechaa turte wayii isa ana? Rayyaa darayyaaniin na jira isaan rafee gachiisa. Rayyaan kana. Adaamsaadhaan na jira isaan rafee gachiisa. Yaa Rabbi haaloo dhahiifi gaagura galii kannisa. Allahu akbar. Radarayyaaniin na jira isaan rafee gachiisa. Radaamsaadhaan na jira isaan Hafsaan rafee aartee turte duraanii gachiisa. baga maqaa sii dhayite. Yaa Rabbi haaloo dhahiifi gaagura galii kannisa. Karaa guddaadhaan dhaabbaa Sumayyaa hunduu inni maqaa. duuggachaa. Hiraariin na belbelchaa, ijoollee dhaamsa naa galchaa, maraatuu irraa na oolchaa. Jabbilee yaasan ilaalula namaa dura laalula namaa dura laala. Keeniyaadhaa jiran laal, ilmaan sheekaa kiyya laal, ijaa namaa dura laal, ijaa namaa dura laal. Ani siifin cicha laal, rayyaan kiyyaa kana laal, atiis na gaggabi laal. Dara sanyii fudhu laal, Keeniyaadhaa jirta laal, hangee na dhaqqabi laal, hangee na dhaqqabi laal. Si dhaqqabe garuu silaa rayyaan malee maqaa Maafuz hin dhoytu. Kana waan akkana jaalattaniif hin beekne. Maafuzan goyyaan hinaafu anama nagayaati. Alhamdulillah yoo tiyya Rabbiin namni jiru waluma harka. Haa turtu haa daftu hanguma addaan ba'anitti yaanni nama miidha. Abbaan Nabiyyallaa Yaaquub waggaa 40 booda abbaan Nabiyyallaa Yuusuf Nabi Yaaquub nageenyi Rabbii isaan hundarrattu haa jiraatu. Waggaa 40 booda ilma isaaniitiin wal harkan. Osoo booyanii osoo halkanii guyyaa yaadanii gaddanii ijji isaaniilleen beeyte Rabbiin boodarra tola isaatiin ijallee deebiseefii ilma isaatii wajjin wal garsiise. Haa galatoomu gaa anis ijoollee tana wajjin jiraannee nagayaa fi fayyaan wal arkuun hedduu na gammachiise. Bara 2018n biraa gara biyyaa deebi'e. Gaafas suuraa wajji kaanee biraa deemne mucaa tana gaafas ol fuudheetiin suuraa irratti qomarra qabadhee dhalattee gaafas ji'a 2 moo 3 jirti. Hin deebi'amee eegas? Ji'a 4 moo akkasi gaafas. Ta guddattee deemtuun na dhufe. Kun gaafas nama gabaabaa xiqqaa tokko. Ammallee inni hedduu an dheeranne nama gabaabaa na fakkaata. Alhamdulillahi anas kiyya kun anas kiyya kun alhamdulillahi ani gaafanni kheyriyaa jiru coraa kiyya buufadhee jiru arrallee ijoollee tiyya tanaan coraa buufattee jirti ummaan tiyya tun akkam narraa taate naan jee naa yaadawa osoon isaa akkana hiraaramu ilmaan isaatii hiraaramu tun coraa kiyya buufadhee arrallee kun alhamdulillahi rabbil aalamiin isaan na garsiisee ilmaan isaa kana tabartoo gaarii qaraatii gaarii rabbii tokkichi haa kennuufi Aamin aamin. rabbii tokkichi ilmaan isaa kana ka walada faayidaa qabu Aamin aamin. walada isa cacaalu rabbi na haa godhu Aamin aamin. jeetiin du'aa itti godhu jira. Ayyo du'aa godhi mee aamin jennaa. Asumaan ijoollee tana du'aa godhiif. Du'aa itti godhu jira ijoollee tana ta kursi irra taa'u malee ka haasawaa ganda yaatu rabbi narraan godhin. Aamin aamin. Ilmaan kee kana ilmaan faayidaa qabu rabbi na haa godhu. Aamin aamin. Ilmaan si cacaaru rabbi na haa godhu. Aamin. Akkuma ati haaloo laal an hoggaa ati dhufte hoggaa ati harkanatti illaan na biraa kutte anas kiyya maal ta'e jeetiin booya. Akkasuma akka laal ijoolleen teetunis ta'ummaan tiyyatun mee yaada kam qabdi jettee akkasi kalaal. Kiisa na keessu an nama guddaadha rabbi san na haa godhu. Aamin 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 aamin. Taayyoon teenyatun nama guddaa jettee na yaadattu rabbi na haa godhu. Aamin aamin aamin. Wallaahi qaraatii rabbiin tasi caaltummaas isaan kana na haa godhu. Aamin aamin aamin. Ilmaan ilmaanumaan asii kajan rabbi na haa godhu. Aamin aamin. Subhaana rabbikaa. Rabbil izzat. Ilmaa Du'aa immoo caalmetti ifumaaf godhatte. Ee qaatiyya. Hayi. Tana beeytu rabbi haa godhatte. Ee tana beektu rabbi na haa godhu. Ayyee an si beekuun beeyte anaafillee rabbi haa qajeelchu naaf du'aa hin Atiis goone. rabbi si haa Meeni qajeelchu. naaf beeyte. Atiis rabbi si haa qajeelchu. Akkuma ati na beekte si haa beekan. Waan sitti ammaatu jira. Akkuma ati na beekte si haa beekan. Akkuma ati kiisha na keessu kiyya si haa kaan. Aamin aamin. Wa dhabaa fi qalaan rabbii tokkichi waa takka illee dhabama sirraa haa godhu. Aamin aamin. Rabbii tokkichi asumaan kutadhu asumaan tokkadhu kiisuma keetii fudhadhu. Bankii manuma kee keessaa fudhadhu. Aamin aamin. Akkuma haadha tiyya na beektee haati tiyya tun narraa huqqatte narraa akkana taate jettee waan bira bar guyyaa ati na dhufte har'a anas kiyyaa dhufe masaakinaan naa bana biyyatiin magaalaa gammadaa dhaqa akkasuma si haa gammachiisu. Aamin aamin aamin. Akkasuma ilmaan keetirraa si haa gammachiisu. Akkasuma rabbi si haa gammachiisu. Aamin aamin. Abdillee si jalaan rabbi haa gammachiisu. Eh, Abdis rabbi naaf Hamdiyaallee qajeelchee du'aa eega godhi. masgiida gale. Hamdiyaallee du'aa godhi. Hamdiyaallee rabbi naaf qajeelchee eega masgiida gale. Waluma jala rabbi haa yaasu. Aamin aamin Waluma aamin. jala rabbi haa yaasu. Majlis- Beera keetillee kana beeku rabbi haa godhu. Aamin aamin aamin. Haa, Akkasuma rabbi tokkichi kaa. Ijoollee teetirra rabbi si haa gammachiisu. Aamin aamin. Majlisni asi dhaabne waa faayidaa buuse kaayyoo eegas taate. Ee wallaahi. Jarri kun majlisa dhaabne qaceeloo tolanii mi? Ayyaa tolan wallaahi. Tolan. Lakkee duraanis ammeenyaan qabani. Rabbi haa bal'isu. Duraanis ammeenyaan Mafuus qabani. ilaal rabbi ilaal quraana ilaal mataatti haa naqu. Rabbi sitti haa naqu. Rabbitti haa naqu mafuusin. Quraanaan rabbi sin haa fedhu. Aamin aamin aamin. Ilmaan araddaa irra taa'u miqa quraanaan fayde rabbi sin haa godhu. Ijoollee diin barattee Diin barattee barsiiftu, ilaal ijoollee barsiiftu. addunyaa irratti diin kana ol taasiftu, Rabbi rabbi sin isaan haa haa godhu. Du'aa yeroo biraati isaa yooni gootaafi. Alhamdulillah tun Hafsa anas jaamti, kun Maafuz anas jaama, kun Rayyaan anas janiini, Bar hoggaan tana kophaa Sumayyaa jiru anas janiin. Hoggaan kophaa jiru na Mahfuuz kun Mahfuuzi takka mana dhiifnee biraa dhufne Mahfuuza anas jaamti. Akkaan yaade ijoollee diidana gaafaan maqaa baasuuf osoo isaan hin dhalatiniin maqaa baaseef isaan kan hunda afuriin dhala jeetiin afuran san maqaa niin baaseef kana Mahfuuz jeetiin baaseef haa dhabdi atillee hin dhagee. Kana Mahfuuz jeetiin baaseef isii tana silaa Mahfuuzaan baaseef walitti aanan waan ta'eef. Rabbiinis akkuma nan jeesan hin naakanne garuu maqaa akkaan fedhe baasuuf dadhabullee isa Mahfuuz baaseef. Isii Mahfuuzaa jeetiin maqaa odoo isin dhalatin baaseef. Kana immoo Mahbuub jeetiin baaseef. Tana Mahbuubaa jeetiin baaseef. Xiqqoo warra Ameerikaa jiru beekta warra Afrikaa jiru kana dhagahama qabaami. Isaanii maqaa baase na gubbaani kasaanii dhagahame kiyyanii awwaalame. Amma immoo alhamdulillah anis humna baaseetiin bakkaan dur Mahfuuzaa baasuu dadhabe san ta isa kana booda dhalatte tana booda dhalatte Mahfuuzaan baaseef. Mahfuuzii fi Mahfuuzaan wal irratti itti aantee ammas intalaa dhalate Mahbuubaan baaseef. Insha Allahu ta'ala kagana as booda dhalatuufis maqaa sanniin baasaafi itti fufti beeyte. Wanniin jechuu barbaade, Rabbiin haa galatoomuu, alhamdulillah. Kaleessa isin osoo hin dhalatin dura ijoolleen isin duraa dhumtee rakkattanii, yaaddooytanii, cinqamtanii, maraattanii, du'aa'ii hawaasni, manguddoon, hayyoonni biyyaa, ulamaonni isinii godhaa turan sanii Rabbiin na fide. Eegaa nan dhufe booda dhabdanii na harkattan waan ta'eef hedduu na jaalachaa turtan. Ana immoo osoon itti yaaddoyniin ijoollee harkadhe beeytanii. Osoon numa jaaladhu, hanga isin na jaalattan san hin jaaladhu jechuu barbaadeetuma. Garuu immoo hedduun jaaladha. Namni dhabee harkatee fi namni laaftutti harkate tokko hin beeku. Waan takka waan si jabduudha, gaafa dhabdee harkatte si jabaatti. Ee, isin dhabdanii na harkattan. Wanni nan amma eduma na bira dhufan. Kalee fi dheengaddaa fi dheengaddaa achi aantoo Keeniyaa irraa karaa yaa dhufan dadhabanii jiranillee ijoolleen tun. Wanni amma dafee fuudhee fideef akka ati itti na jaalattuun beeka waan ta'eef. Hanguma na jaalattu san caala amma isaan kanas jaalattami. Ayyoo tiyyaan ijoolleen dhufte hollaa lijee asiichi gadi hin dararu jeetiin ifumaa fuudhee isaan kaasee ijoollee haa dadhabanii jee fidee dhufeeni du'aa illee ni gootaafi ammallee gooteefi reefu hoggaa wal agartanii boochee gammachuun gariin gaa nama boochifti. Alhamdulillah, ayyoo tiyya, baga Rabbiin si gammachiise, anna caalaa si gammade jeetiin gammachuu arra gammadde tana daran harkitee haa gammaddu jee fuudhee dhufeeni baga Rabbiin si gammachiise gaa. Mee gaafa nan achi jiru maal jechaa turte, ayyoo? Hindiyaillee kaaban Rabbiin kun ofii deemiti. Hindiyaafis hoomechaa turteemi. Hundi amma gaa. Egaa Hindiyaa amma gaafas biraa deemtu kun warra ni jirtiimi. Waan. Indiyaa masaa saddeeti haa ofi seente, eenyuun na dhiifte na biraa deemte. Injeen hoggaasiin kaatee qaamman yaala jedhanii ooriyan. Ilmaana na seeqiyya duruu gala kaatanii meeqaa taroonaa qabaa guyyaa naddachaatanii. Hoggaan jee indiyaa yoo ulaan irratti Wayii qollofattee. beekanii kaataroo silaa. Maallaqa nooliidha as keessa naa kaisee kaatee na biraa kutanii mi. Saba san irratti hin deemee gale qaa. Alhamdulillah. Gaafate Keeniyaa jirtoo. Anas kiyyaa na fuute bilee keessa, ansumaan nama raache guyyaa keessa, yeroo roonna dhaabbatte sittiin deessa jedha. Abbaa mafuus na kottu nan deessini, na kottu nan deessini, taqabdus hin deessini, duniyaa namaa caalti baraatini jedha. Karaan kee gufuun qabu, karaan kee gufuun qabu, na yaamtu dhufuun dhabu, waan namaan sirra jaaladhu waan qabu jedha. Anas kiyyaa anas kiyyaa na kottu nan deessini, taqabdus hin deessini. Duniyaa namaa caalti baraatini. Alhamdulillah, ayyoo tiyya, baga Rabbiin wal nu garsiise. Eebar isiin dubbachuu dadhabdee ukkaamamtee hafteeni. Ana immoo isiirraa hin dubbachuu jira waa hedduu. Tasilaa Gaarri isiin mul'ata gaara, gaarri mul'ata gaara, urree waa belleessite, biyya qamadii faayaa, urree waa belleessite. Gowwaana seeqiyya biyyaa Naawuza baasee godhaqa. Aduun siddiite if jala waan agarree. Way bariitus bariin gartu, dhiitus halkan hin gartu, yaa tigree aduun siddiite if jala waan agartu. Ayyee. Adaamii muka gaara muka qottoon dubbiftu, afaanii hayaan qabdu, nyaaraa kabajaan qabdu, tigreen Ilmaan nadhoon guddiftu. Ayyee. Adaamii muka gaara mara shaantaa amaara. Warri ana seeqiyya biyyaa baase bikka dhaqu waan qabu Oromoo Oromoo cufaa cufaa baara. baara. Wayaayyoolleen sabre, abboolleen sabre, addeelleen sabre, yaa dheeraa garaa kiyya sheekasumaan sabruu dadhabee. Ayyee. Alhamdulillah. Ayyoo tiyya, Rabbiin haa galatoomu. Gaafa Indiyaan akkas jetteeni addaan baatan waan walitti deebitan waan fakkaatu. Rabbiin ammoo waan fedhu dalagaa. Arra jiraachise, waliin nu deebise, gammachuu kamii si dhagame irra? Ala gammachuu akka biraan na dhagamu wallaahi. Wanni inni itti boo'e maali? Amma boruun deemaadhaaf hin qophaa'u jira. Haa, dhageessee dhufanii. Eegaa dhufanii abdii na himee taayyoo ati hin dhaqin asumatti hin fidi jaan ijoollee asin laaltaa naan jee malee. Amma ani yoo har'a dhufuu baatan numaan deemanaa jettee immoo coo dhufte ambiyaan baraan as dhufu jira naan jette. Ayyee. Aangaa duraanii deemeetumaan ijaan harka halkan edaa hunda kaa. Hayya. Ijoolluma tana ilaala, akkana fuula dura harku jira. Ayyee. Hayya. Alhamdulillah, ayyooti. Baga Rabbii wal nu barsiisee. Daawwattootaaf hordoftoota keenya kan ala jirtan, kabaadhee kaabaa kibba biyya hunda keessatti argamtan, nama yaaddaniin Rabbii yaada ol isin haa baasu. Akkuma ana fidee harmee tiyya wal nu barsiisee, yaada isii miidhee halkanii guyyaa aachisaa yaachisaa jiru isaan baase. Anallee ijoollee tiyya tana booda haftee an halkanii guyyaa akkaan jeesanii miti yaada isaaniitiin gaddaa aadaa ture. Rabbiin fidee fedha isaatiin tola isaatiin wal nu garsiisee har'a gammachuu ajaa'ibaa hangana hangas hin jaamne na dhagayama. Isinillee nama yaaddanii wajjin wal Harraagoo barreessanii harraagoo barreessanii ilmaan anas kiyyaa dhufan gurraan ni dhageessanii samaa mana teessanii achaatu buleessa. Hamdiyaa fa'aa yaani itti keessatti. Maal jetteen? Harraagoo barreessanii harraagoo barreessanii ilmaan sheeka kiyyaa dhufan gurraan ni dhageessamee samaa mana teessamee jee. Gaafati waatiyyoo makiinaa fiddees abbee barchi ceesi ceerreen barbaada jee. Harraagoo barreessanii harraagoo barreessanii raaddii ooyiruu jirti gurraan ni dhageessamee samaa mana teessoodhaan. Maal jette dullatti maal jette dullatti hin jedhe. Raaddii ooyiruu jirti gurraan ni dhageessamee samaa mana teessoo. Raaddii ooyiruu jirti siin jee siin jette dheeyyanii kan ooyiruu. Akkasuma kutee fide jee. Akkasuma kutee fide. Akkasii maashaallah laaqanaas hin nyaanne gaa jireedha irraa deemaa dhufne. Nu jirti daawwattoota hordoftoota keenya dhiifama nu godhaa kana caalaan turru. Hanganuma gammachuu teenya wajjin qooddanneeti isinit dhufne hedduun keessan gaafaan ani isin biraa biyya nama sanii as deebi'u chuma wal barre silaa caalmaanii keeniyaa wal barre. Gaafaan keeniyaa irraa gara biyyaa deebi'u hedduun keessan akka waan wal dhabnee gana deebinee waliin agarreetti gaafaan anillee gaddee boo'u isinillee gaddaa turtan. Eega biyya gallee sammaas akki nama yaachisu waa nama jalaa nafu gaafaan ayyaadda waanuma wajji yaaddoytan nuti qaama tokko yaanni kiyya keessanii keessan kiyya. Arra immoo rabbiin alhamdulillah gaafa na gammachiisee gammachuu tiyya gartan isinillee ni gammaddan jennee hangana isin daawwachiifne asumaan gammachuun wajji qooddadhaa isiniin jechaa bakka jirtaniin rabbi isin wajji haa jiraatu hamtuun nurraa isinin harkin khayrii diinii duniyaa keessa rabbi isin haa tursiisu warra addunyaa fi akhira mul'atee guddatee yaadaa muraanni guutamee fi gammadee gabbatee jiraatu rabbi isin haa taasisu nama yaaddanii wal isin garsiisee yaada walii rabbi isin haa baasu haadha abbaa keessan kan biraa fagaatanii nagee isiniif haa ta'u ilmaan keessan kan biraa biyyaa baatanii nagee isinii haa ta'u obboleeyyan hiriyoota keessanii nagee isiniif haa ta'u hunda nama jaalattanii fi isin jaalatuu rabbiin nageetti isiniif haa ta'u gammachuun fayyaan hamilee teessan osoo hin tuqamne rabbiin nama yaaddanii fi jaalattan hunda wajjin fidee wal isin agarsiisuun isiniin jaa jajjabaadhaa naa jiraadhaa hedduun isin jaaladha wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu salaamtaa jaan isinilleen lakki assalaamu alaikum jaa warra Ahora iyyaan kiyya tijiin be daawwattoota jin Daawwataa fi kabajamtoota keenyaas assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Salaamtaa jin warra isin daawwatu jiru. Warra isin daawwatu jiru maraa'u assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah. Astaghfirullah. Kan daawwattan gammannee jira isinirraa. Salaamtaa illee jin asumaan. Assalaamu alaikum. Khosuma yaadillee salaamtaa jin kaa. Hojiin baabaa yaadillee khos. Suuroo nyaachuu jireenya. Marqa nyaachuu jirti. Ayya assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya nagaa fi rabbii keessa nu jiraadha. Barakallahu fiikum. وجزاكم الله خيرا وأحسن إليكم.